أنا أمتى كده لما عربتي تشتوكوف نفوسي سن أبا جولي خياف أتشي بيساني أمتى ديدمي سديتين تاياتشي إثيوبيا خنا يرو لما موكنا مالين دفنه ومن يكون مال خجو تهان انتلتيتون habashaa jechuun biyya beelaati warra guyyuu irdaataan jiraatu biyya beelaa irraa dhufteenaan jaan khaysi khiyyaa hedduu na dhukkubsachuu ture dubbii tanarra ani khaasitti mirga khiyyaa fi waan anis godhuu qabu waan irraa barbaadamu beeynaan dhufee jechuus sagaltamii saddeet akka lakkoofsa Itoophiyaatti dhufeetiin waan cufa ijatiyyaan lallaaleetumaan deebi'e. Lakki ati dhalaadhaa maallaqa hedduu qabdaa maallaqa ati dubbattu kun miliyoona 20 jechuun hedduudha. Ani beekumsaan fudhadhee dhufee biyya Gibxii dhaqeetiin jira biyya Suudaanii dhaqeetiin jira. Biyya Eeroota akkam namni itti fayyadamaa lallaaleetiin dhufee jira. Ani naannoo Addis Ababaan fedhu. Ani kaniin fedhu biyyaan ani itti dhaladheedha. Warri keenya bishaan irra ciisaniiti beelaawaa jiranii. Yoo laftiin jiraannellee gaara gubballee ta'uu naa kennaan jeen. Akkasittiin filadhe jettu dachii. Dachii keeysii zandoonii fi kun keeysa malee wanni biraan jirne namni irraa sodaatu busee fi kana naa kennan jechuudha. Doozara miliyoona lamatti kireeffadheetiin dachii sana dirree godhe jechuudha. Naannoo kana hunda naannoo kiyya akka baabbilee erar jedhan kana namni bishaan san hin qabne nuun jiru duraan bishaan dhuganillee hin qabanii beeka. Bakka kaasuma keessaan kun galgalachaa jira lubbuu tiyyaaf gammachuun qaba ijoolleen tiyya gurguddatte ani biyya kiyya deebi'ee kun gammachuutti jiraadha umrii kiyya kaafee kana biyya kiyyaafis waan bareedaa dhiisee tiin du'a yoon du'ellee. Eeruuti yakhera keessa nama sabaa fi sablammootaa dalagachuu jira. Ani kaa dalagaa barbaadu hunda ka dhufu yoon bakka dalagaa qabaadhe numaan naqa ni dalagatan jechuudha. Hamma nama 60 akkana ta'uu 70 ta'uu ni jiran warri amma dalagu. Eeruu tana keessa. Karoorni kiyya eeruu matiyya tana babal'isee bakka takka osoo hin hafin hunda isii mukatti guutee maangoo kiyyaa fi maangoo naannoo kana jiru cufa biteetiin faabrikaan godhaa ka jettuudha yoo rabbiin jee. Wallaahi dubartiin waan inni godha jettee hunda godhuu ni dandeessi laal. Yaani dhalaan niin godha jettee waan takka itti murteeffattee waan san ni gooti. Onnee dhiira caala qabdi. Sodaa takka illee hin qabdu dhalaan. Akka kiyyatti yoo dalagatan dachiin Itoophiyaa keessa guutuudha. Ni milkaa'an jeetiin an yaada jechuudha.